dhaga'uu dadhabe. Maal akkam Hedduus na dhukkube. Operaasiyoon taatee jirti waan sanarraa kan ka'e xiqqoo dadhabbi waan nam dadhabsiisuu fi تقبل الله منا ومنكم عيد مبارك علينا وعليكم تقبل الله منا. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yooyyaa shamaa harka fuunee daawwattoota ibsa obsee akkam jirtan nagaa fayyaa qabdanii jirtanii kunoo obsi namoonni gaafatan deebitee dhuftee jirti jechuudha. Alhamdulillah kunoo har'aas gennee jirra. Anis dhufee jira galee jira gara ibsuu kiyyatti jechuudha. Biyyatti waan itti jira dhugaa haalli ammaan tan itti jiru mircaa jira maani waan akkasii san sosodaatanii maal jedhani garuu waan san dabartee anini arusa gubbaa waan tureef harusni haala bareedaa haala nama gammachiisu takkaan dabarsine jechuudha. Inshallah viidiyoo xiqqoo tokko viidiyoo naaf erganii yoo na ergan irraa mureeti gabaabseeti xiqqoo takka sanii erga isanitti garsiisa. Osoo viidiyoo guutuullee ta'uu baate istaataas gubbaa sanii kenna jedhee yaada. Haan footoo jechuudha. Dabalataanii wanni an akkana tureef jechuudha dhugaa soomana keessa osoo jirru galuuf yaadee ture. Iidallee asitti dabarsa jedheeti yaadee ture. Haadhi kiyyaa operaasiyoon taatee jirti waan sanarraa kan ka'e xiqqoo dadhabbi waan nam dadhabsiisuu fi innaa yeroo dhiyootti waan taatee jirtuuf jecha waan takka takka waan gargaaruu qabu waan jiruuf kanaafini ture iidallee achi dabarsee dhufe jechuudha. Iidii har'a yoo jedhani har'a achi dabarsee akka ganamatti dhufe jechuudha. Karaaleen cufaa ture hin jiru jechuudha. Kanaafi ture jechuudha amma deebi'ee dhufeetiin jira. Inshallah amma booda viidiyoo babal'aadhaan viidiyoo babbareedaadhaan deebinee walitti mani Kan wal agarru ta'a. Akkasuma gargaarte. Amma asiin jiru Akkas. Akkam ture naannoon ati jira dheeyxee dhufte sun? Wallahi ammaa tana bokkaan roobee jira. Haalli jiru magariisa. Magariisa jechuudha. Aga ammaan tanaatti magariisa taatee jirti dhugaa. Namoonni hedduun obseenii viidiyoolee nuuf ergitu akkasuma piichaallee hin jiru maaliif jedhanii na gaafatanii hangaa sababa neetwoorkiidha kan hin beekuuni. So mee naannoon sun akkam ture? Viidiyoo kaatee yookaan immoo piichaa achi nuuf dhuftanii qabda? Viidiyoon gara daangaa keenyaa yoo dabruuf jedhan kan waraabee jira. Kan sanaan dura garuu neetwoorkiin hin dalagu. Yoo neetwoorkiin yoo dhufes ka nambara Itoophiyaa malee ka keenyaa kanaan hin dalagu. Ka Itoophiyaadhaan dammoo viidiyoo garanatti erguun aazaadha. Dandeettee dhaabatteeti aga viidiyoon sun garas deemtutti dhaabattee eeguun ni ulfaatti. An dammoo namni dalaguu jiru dalagaaf deemee. Aruusaa fi dalagaa ummaa kee ni gargaartaa? Umma kiyyas ni gargaara. Buna ni danfisaa, buddeena ni tolchaa, waxii ni dhaabaa, maali. Amma takka takkaan isanii lakkaa'in fixu. So kasin jenna Horiin mudannoon. ilmaa, horiin ilmaa. Oh my God, tun ammoo kijiba. Kijibaa miti, serious. Viidiyoon- Ah, inshallah silki dabalee sisterii dhageessisti. Viidiyoo raabuu qabdu ture silaa. Waan takka beekuu qabda. Horiin sa'aatiin ilmamu guyyaa miti. Loon Ameerikaati miti. Loon Itoophiyaa. Loon biyyaati waan ta'eef yeroo ilmitu galgala. Galgala dammoo ni beektaa. Sitii maalillee akkasi gahaa miti. Ah, mabraatiin ni jira garuu gibbii keessa gara moonaa horii san achi fagaate gibbii irra. Naachi deemtee soo ganaa isaati ilmitu waraabuun ni ulfaatte. So mudannoon Ganama ati dammoo osoo ani hirriibaan kaane loon ilmamanii deemanii jechuudha. Mudannoon ati qabdu maali mee? Mudannoon biyya sun mudate eega biyya deemte jechuudha. Mudannoon Namni biyya namaa bara kun gaa jechuun waa hedduu jira namni biyya namaa bara kun waan adda addaa fa'aa qofaan qaba. nyaata. Hayyee. Nyaata wal dhaga'uu dadhabe. Maal akkam Hedduus na dhukkube ture. Takkaffaa nyaatee achi jiru ni beektanii furno duqeetidhaan daabboon ni danfama. Boqqolloodhaan kan walitti makamee qursirra daabboon dhiyaata. Killeefa wajjin waanum jiru wajjin aanan wajjinis waan akkasii dhiyaata. Nextiin immoo Obseen asii obseen kaa ta'u malee asitti isin chaappaatii bartee ganama. Buddeena nyaachuu dadhaba achitti deeme jechuudha. Asirra buddeenni an bare buddeena ruuzaati. Ee ruuzaan godhamuu fi akkasii. Gartee kaachi immoo xeefi qulqulluu waan ta'eef garaan kiyyaa waan sun cufayyuu barachuu dadhabe natti ulfaatte. Naa ugaali gargaambootti argadhee garuu ugaali nyaachuu eegalee. Ugaali jechuun maali? Jechuun adda baasiif namoota. Nyaata biyya kana ka. Nyaata biyya kana. Marqaa jeen. Marqaa miti ka. Ugaalidha. Sawa. Innaa sana nyaachuu eegalee. Mudannoo waan nyaataa malee waan gama biraan qabdu jechuudha. Inni jira mudannoon. Waan akkamii fa'aa qabdu? Ka waa bituu deemne sisterii waliin akkas dhaabachuu jiru. Naa sisterii maazarii ta'anii jechuudha. Osoo dukkaana dura dhaabachuu jiru duuba kiyya dhufanii qoy tun obseedha. Ay obsee miti na duuba dhaabatanii jechuudha. Obseedha obsee miti. Ay isaan obsee hin beektan isa tun obsee miti. Jechuun ani hin beeku. Akka itti jijjiirame hin beeku garuu na arganii jennaan jedhanii ni yaabsitan ni beekta akkamii dhuftis ramadaana keessa waan jedhu na fakkaata hin beeku garuu. Innaa akkas isa jedhanii maal akka jira jedhee itti gargallaani. Ayo mara kan jiru obsee nama wayin fakkaattetti maalidha jedha. Santu fakkaadheeti ayyadheetu maal irraa obsee. Next guyyaa lammeessuu dammoo brother waliin osoo deemu jiru na argan. Guyyaa next sanallee akkasuma na arganii ennaani na waaman na beekaniyyoo. Hin beeku huccuu kiyyaan na beekan na fakkaata huccaan ofirraa qabu. Okay. Ishida. Aha. Huccaan ofirraa qabu sun na arganii naan na beekanii naan obseedhanii na yaamanii akkasitti nagaa na gaafatanii nagaa wal gaafannee akkasitti adda baanee jechuudha. Hedduu jira. Kan sisterii qabatee naan baqatte cufti ni jira. So ati akkasitti jechuun amma fakkeenyaaf waan guddoo hojjetteetii miti. Yaani live keetii waan adda addaati jechuun gaa aartuma keessaa ta'u maal irra si beekame namni maal irra si barate haalaan kan irra si baratanii diraamaa tam yookaan immoo prank kam irratti. Diraama gartee asiin boroq achiin boroq ertoo gartee shida qabee. Kaantuuta sun jechuudha. Kaantuuta sana hedduun hedduun isaanii sanaan na beekanii. Wanni isaan irra si beekan jechuudha santu. Duuba ati maal si dhagame isaan keessa Lammaffaan beeku. immoo godaannisa seenaa kan jedhu diraamaa dalagee sana. So namni ammaan tanaaf gisee namni akka si beeku san bartee maal si Garuu dhagama. prank illee ni bebbeekan namoonni hedduun ijoolleen ammaan tan kan dhiiraa kan arge sofa obse obse jechaa kana gul deemanii namarsa safa sisterii qabattee naan baqatte safa gartee irratti waan prank sana sana takka takka haasaa turanii dhageeffachaatiin ture anis. So ati maal si dhagama ati amma kana waan xiqqoo kana hojjettee gisee namni akka beekamte so yoo haalaan faa daleeti silaa movie gurguddaa faa daleeti silaa aartii Oromoo keessatti haalaan. Tokkos kan mana barumsaa keessatti dalan. Naa maazariin tiyya. Ayi anachi hin jiru eenyu sodaata. Ee ta'ummaan keenya nu dhiistuu mana gallee. Ee ummaan kee yoomillee taanaan na dhiisitu kanaafii bakka achi nu fulaa akkas balleessina wanni jennurraa barnootum kennaa barannuti jedhee isaati dubbadhe sana anachi hin jiru maaluma sodaatta kanaan jette baasanii na kofalchiste sanaan irraa fadhu garuu namoonni hedduun ani hin beeku ani nagas mara na beekan jedhee hin yaadne. So ginda siyyee jira. Hagas namni si beekuu keetiif jechuudha. Ee hedduu takka. Yoo san caalaa hojii hojjette immoo aartii Oromoo keessatti waan guddaa fa'aa hojjette nam san caalaa akka beekamtu jechuun confidence horatte jechuudha. Ummaan tan irra caala hojjechuu fedhiin hojiitu na keessa dhufte jechuudha. Yeroo yeroo duraan dhis dhisna jettee qalbii amma garuu irra caala osoo hojjedhe hin jedhu hagas caalu waan babbareedu osoo hojjedhe sirriitti na baratanii sirriitti jiraa aartii kennallee guddise jedheeti yaada. So kanuma. Hanga viidiyoo biraatiin walitti deeminutti Nagaan nagaan naaf turaa itti takkaan isa Anoo duba nagaa fayyaan jiruun himaa. gaafattan warroonni baga nagaan galtinaan jettanii na simatti. Hedduu Hedduu galatooma. takka ulfaadha hedduu takkaan isan jaaladha jaalalli kee onnee irraati isanin jedha. Hanga viidiyoo biraatiin deebi'ee dhufutti assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. An ibsuudha akkuma na beektanii nama kophaa ture. So ammaan tana kophaan jiru nama wajjin jira jechuudha. Akka duraan laattanii ittiin hojii boochan sanii miti har'aan tana hojii gammaduu qabdanii. So nagaan dhuftee jirtu isheen illee ammaan tana waliin jirra alhamdulillah waan hedduu dubbattee jirti waan hedduu illee haasooftee jirti. Kana hundarraa'u so wanni hedduu naa isiniif ta'e maali beektaa? Ani illee wanni naan ta'in akkuma keessanii osoo biyya jirtu agartanii osoo biyya jirtu silaa viidiyoo faana ergite silaa agisee isaa elmuseen illee viidiyoo nu ergitu bareeda ture haa ta'u network waan adda addaatiin busy ta'uudhaani waan baay'ee namni gisee family yaadee dhaqee gisee family yaadanii dhaqanii waa hedduu nama qunnamaa sanii fi insha Allah walitti deebi'uu booda viidiyoo babbareedaa kana ishii ilaalla so silaa beetanii kaameeraa faatu jechuun gaan adda addaa qopheeffannee insha Allah viidiyoo babbareedu isin daleena prank qofaa miti waan adda addaa waan baay'ee isin daleena insha Allah fuuldura waliin wal agarra walitti deebina haga viidiyoo biraatti walitti deebinutti nagaan nu turaadha babbaa.